Araguyan, Guyanu Gamachu, Araguyan, Guyazim Gamachu, Gamachu Te, Nofis Bar Gamachu, Dirada Lanjane, Sitira Dapachu, Maga Asin Sigaye, Direbar Argaju, Maga Asin Sigaye. Soban hinjiranu ya ilman gurgura, soban hinjiranu ya ilman gurgura, harka takutane hademnu fuldura, rorro barnu mitu hadorkinu birra, rorro barnu mitu hadorkinu birra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن خبجم توتا في دعوة توتا خينيا سلامني بك جرتن تيسين هادك أبو كون channel غرغوري تي في on YouTube. غرغوري تي في أكما بكمتي سينا غرغوراتي خندل بيوتو الراس أكما بكمتي سينا غوت غرغورات كون قبلني سين بفنجر. هم تمر كوبي تناتي نوجي توران أفرا خينيا. Artist Fuad Giricho Sena isa hammataka sagantaa dabarterratti isinif dhiyeessine turre. Ammas seenaa isaa hangaafee isinif dhiyeessuuf deemna. Saniifuu Artist Fuad Giricho seenaa isaa waleellaa laatii nuffana bu'a. Maqaan isaa guutuun Fuad Abdullahi Giricho jedhama. Artist Fuad Giricho bara 1958 akka lakkoofsa faranjiitti abbaa isaa Abdullahi Giricho yookaan Abdullahi Adam nama jedhamuu fi akkasumatti haadha isaa Madiinaa Aadamirraa magaalaa Direedhaa ganda ammeestanyaatti dhalate. Umriin isaa hanga 20 gahutti Direedhaa jiraatee sanbooda bara 1978tti gama Jibuutii deeme. Jibuutii irraa gama Suud Arabiyaa dabruun Suud Arabiyaa amata 5 jiraatee ammas gama Roomaatti jireenya isaa fooyyeffachuuf imala taasifate. Roomaas baatii 9 jiraachuudhaan jireenya isaa daran fooyyeffachuuf gama Kanaadaatti gale. Kanaadaatti jireenya isaa gaggeeffachaa bara 1984tti akka lakkoofsa faranjiitti sirba garagaraa wallisuu eegale. Sirba torba jijjiiramtaa akka waan gaararraa ju'uun takka jechuun albama 12 yookaan kaasetaa 12 wallisuudhaan akkasumatti illee wallee adda addaa kan waa'ee gurguraa ibsan akkasumatti illee shamarran gurguraa faarsan wallisuu ture. Sababa kanaanis dargaggoota gurguraatii fi shamarran gurguraa biratti Artist Fuad Giricho beekamtii fi jaalala guddaa argate. Sirboonni inni wallisuu tures akka sagantaa ammaan duraa ibsine keessatti nu taariikha qabnaa calanqoo calirraa du'anii dhumanii diddaa gabrummaarraa dhiiga facaafatanii roorroo dhoorkan firraa kan jiru fi akkasumatti sobaan hin jiraannu kan jiru akkasumatti illee sirba adda addaa kan waa'ee gurguraa calaqqisu kan garagaraa wallisuudhaan artistii iddoo ol aanaa qabachuu ture keessaa isaa tokko. Artist Fuad Giricho kaayoon isaatii fi sochiin isaa akkuma Artist Fuad Giricho kaayoon isaatii fi sochiin isaa akkuma sirba isaarraa mul'atutti gurguraan akka namaa taatee akka jiru gurguraan tokkummaa akka argattuu fi akkasumatti illee mirga isii akka eeggachuu dandeessu irratti sirboota garagaraa hojjechuudhaan fakkeenya nuuf ta'uu ture. Artist Fuad Giricho haadha warraa 3 fuudhuunis ilmaan 6 argate. Haaluma kanaan akkasumatti Kanaadaa magaalaa Torontoo teessoo taasifachuudhaan Kanaadaa jiraachaa jira. Artistiin kun wantoota garagaraa hojjechuudhaan fakkeenya nuuf ta'e. Sagantaan tun wanti isiniif dhiyaateef akka isin waa irraa barattanii fi akka isin kaayoo isaa galmaan geessaniif. Kanaafuu hordoftootaa fi daawwattoota keenya qophiin teenya tan seenaa Fuad Giricho irratti isiniif dhiyeessine gabaabduutti tana fakkaatti hamma xumura sagantaa teenyaatti waan nu wajjii turtaniif isin galatoomfannaa. Subscribe, like, share godhuudhaan nu jajjabeessaa galatooma. Nagaa. Gara guntuuti gara sukkara seeku sukkara loosha bareedaa magaalee gurguraa.
seekaraa sukkaraa seeku sukkaraa lasha bareedaa magaala gurguraa. Nu taariikha qabnaa calaanqoo jalirraa. Nu taariikha qabnaa calaanqoo jalirraa. Du'aanii dhumanii diddaa gabruu maraa dhiiga baachaafatanii.